Jechuudha kana. Naa kan qulfii tiyya. Haayi ilmaan ilmaan na tumtaa ganna dhiisi nan hidhini. Nan hidhini hin jee. Naa himi dura. Haa naa hima haa deefi osoo. Naa himi duraati. Naa hima haa. Naa himi haayi. Deefi. Haqaan malee irra deema. Dhageeffa afaan si gaafatu kana uleen haay godheen si ibsisa. Amma afaan na gaafatu jirta allaanu. Ni himta moo ni himta. Oromia ansini mbona Oromia Oromia biyya seenaa Oromia Oromia. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh daawwattootaa fi hordoftoota Maammee Ooroo. Egaa widichaanii irraan tana egaa qabdanii waan dhiyoo tana hunda isinirraa badeef egaa dhiyoo tana hunda egaa mashaakilaan irra jiru qabdanii taakkanaatiin isin jaa kun egaa ummatu jargaa ila guyyaa sun walolle anis manatti hin deebine irraan tanaan mana dhufe. Daawwattoota kiyya maalirraa ture jettanii egaa aaruun keessa illee hin oolamu dhiifama guddaan isin gaafadha. Taakkanaati daawwattootaa fi hordoftoota kiyya kunoo uummatu jaargaa eegan guyyaa dhiyoo sitti gaa akkasitti ableen na gubbaa dhaabbattee na baareeste akka diinaatti ammaaltumaan mudatee hojjeetiin rifadhee akkasitti lafa hafjee agartanii waan isin himuu miti. Kunoo gaa ila guyyaa sunii manatti hin deebinee arraan tana gaa mashaakila sunii tokkatti na dhabamsiise arraan tana insha Allah ilmaanuma kana garaa na nyaatee as deebi'ee mee ogguun dhufees gaa kunoo isiin mana hin jirtu egaa nama biratti keessummaa kuttuu waa hara kuttee illee hin beekne mee arra hidheetiin nauma isii ableen ee maammee waraanii jee isii erge sun maaliin gaafattiitumaa miti hidheetiin hudduuwatti hidhee uleen haay godhee himsiisa. Daawwattoota kiyya kanatti na aarreessin. Een karaa takka illee kunoo badiin qabu ni gartanii mi? Akka isin naan jettu ni gartanii mi? Arra hidheetiin hidhaa wayirra buusee wooma isii akkana godhu jiru tana hundaa'u haay isii godhee isii himsisa irra. Takka aakhira irraati laata arra ta aakhiraati. Takkaa dhugaa himteetuma waan akkana isii godhu jiru hojii jiraachuu nagayaan. Takkaa hoo ilmaan kiyya nin guddifadha warruma isii kana gorsee natti ergu kana biratti haa galtu narra. Waa lama murteeffadheen mana kana dhufe egaa jaarsii egaa jaartiin ariitee ala baatellee jettanii egaa qaanyiidha akkana jaanii dubbachuulleeni zamana akhir jira egaa kunoo egaa jaartiin kun akkana nama ariitee ala na baafti. Irra guddaa egaa ilmaanuma kana jeettiin egaa ilmaan kanaalee ilmaan kana keessaa isii ala gaxari'uurra anummaan irraa alaa boo jeetiin egaa yoo ibsiin egaa ibbooda deebite xiqqashollee jee guyyaa sun bee agartanii akkanti beekute rifaatoo ablee isin na rifachiifte maaliif namni ablee si furannaan diina. An akka kiyya diinatti hin beeka. Wooma isii ablee fuudhii maammee lafa diri jeeni isii arge sun qofaan baradharra. Ee daawwattoota kiyya maali maammeen umma tujjaar hidhee tumellee naan hin jeena. Har'a akkasiif hin deema itti bilbileetiin mee bakka isin jirtu hubadha. Itti bilbileen suuta hojjeeni. Ittiin bilbilaa osoo jedhan. طلبك قيد التنفيذ. Kunoo yaamu jirti waan jettu ilaala obsa. Isiin mana naquu hin qabdu. Hello. Umma Tujjaar. Hello. الله أكبر الله أكبر. Hello. Hin dhageessu? Eh? Hin dhageessu? Eesiirtoo? An deemu deema jeetti kiyyibuu deema osaa ga'e. Wanti si gaafadhe immoo nageetti sin jechuu deema kaa kalaas kaa ableen manaan aarii deemire taaribaan deema bira karaa suudiiti. Mana jirta moo eessa jirta? Ee bar kalaas nageettiin isin hin jaayyeetiin si bilbile. Ammallee loltii gartee mi? Maa himnaan jetta. Ee kaa kalaas kaa deemuuf hin deemaati taaribaan deema jeetiin bar si bilbile. Ta nama akkasii agartanii. Hayyi akkaan jeeti. Aarii ammallee sirra isaan dhumne. Akka tokkollee hin jiru. Yallaa kalaas kottu manaan jiraate hoddafime. Maaliin godha mana? Manaan Maal gootuti mana? mana maal goota? Ee, Hayi maaliif maaliif manaan goone egaa abbaa mana keetii mireen kaa mana dhufeetiin mana jiraate kottu kaa eessa kotteeti? Taaribaan deemu deema deemu deemu malee dura maal irraa mana dhufu? Laa beekaa isin jaati kottu fira manaan jira. Hojii bira nagaachoo deemte maal kabaree maal irraa naan dubbisee deemu kun deematti deemnaan itti mandee malee maal bilbiltaa deema zaati maal irraa naan Kalaas kalaas hanjama si godhaati kottu kalaas manaan jira. Manaan jiraate mana kalaas manaan jiraate fi koo. Mana maal goota reeri duba? Manaa maal goota kalaas Deeggartaniin deemattee asuma deemtee nutti dura maal irraa dhuftare? Hayi manni kana manaa kanaa fi sii qaba gaa'iti eessatti irraa fagaachuu ta'a gaa aarri namni gaafa arrabaa fi ilkeen wal wal wayitti gaa'iti walitti aarraan gaachumaan kutuu wayitaati yeree kalaas gaa. Laa laa hottu hottu beekan isin jaa manaan jira. Yallaa kottaa kottaa fi manaan jira ammayi. Laa beekan isin jaa isin jaa kottaa fi. Qulfii miti anuu keetiti walumaan nu fudhattanaaf qulfii si kottu. Kottu kottu adiidha koo. Yallaa deebi koo. Takkaati isin jaa daawwattoota kiyya kunoo. Biyya gaa jaartiin qulfii namarraa fudhattu jirra gaa ni gartanii mi? Dubbiin jabaatte gaayi. Mirgaa abbumaa falmata jaani. Wooma jaartii tana akkanatti qoysee akkana godhu jira. Al. Wanti goommaatiif bitadhee dhufe irraa. Rabara goommaa. Haay godheetiin waan akkana isii godhu jiru himsiisa. Malee jaartiin inumaa ta biraatiif deemtii yookaan taanaan haay jaartii qulfiin tiyya naa haay deem jettu hin dhageenye wanta akka addunyaa irratti. Eegaa taate numaan baradhaa'u. Gooma isii kana godhu jira. Bilaashii miti. Ati maaltu mana si fidere amma? Maal maaltu mana si fidee miti. Hubattaa hime. Wareen gaddaniin deematte kaate kutte maaloon mana si deebisee hoo? Laa qaamanni ni jaamii ni beekta. Eessatti irraa Mana kiyya osoo mana kee taate guyyaa san keessa gattee saniin deemattee tunumaa kaatee akkasitti niin deemaa manuma kanaa si dhiise akkuma saniin maa naan dhiisinii maaltu mana si deebise achumaan maa nafin Mee gattaa kottu. maaliifin gattaa? Haa hoo gattaa. Ati amma qulfima tana naa kenni qulfima manaa banti yeroo hunda bantee seentanii keessa raftee ammaas yeroo feete deemtu yeroo feete keessa deemtu kana qulfima naa kenni san booda karaa seentuun ni ilaalanisi. Takka naa qulfii sii kenna takka naa sii kenna qulfii. Jaamichi yoo gattaa akkanaa miti. Akkana miti akka biraa akkami akka biraattu jira. Takka qulfii naa kenni takka anatu sii kenna dubbiin biraa takka hin jirtu. Aboo gattaa dura gudduun dura. Taraa takka ala qaaxiraa guyyaa meeqa bulteetti dhuftee mana keessa rafta. Kan hin mana rabaa keessa deemte. Taraa takka immoo deemee deemee sirraa nagaatti jetteeti kaatee kuttee ammas deebitee mana keessa jira naan jette. Ammas deebitee takka taaribaan deemu deema. Maal yoo deemte maan deemin? Intal gattaa haama dubbii. Maan deemin taaribaan deemattee maan deemin ree? Moonjamaa naggoota. Haa gattaa na gaafadhu. Gattaa gattaa hime. Taalibaan deematti taraa takka ammaas deebite. Maan deemin duba taaliba qulfumatti manaa yeroo hunda argattee akkanatti naannaa tun qulfuma tana naa kannee kalas. Ati maaltu kan soor jaala? Akka tokkollee qulfii naa kannee kalasan. Yeroo feete yeroo feete guyyaa meeqa laqa xiraa bultee dhuftee mana keessa raftuun tana yeroo feete ammaas deemi sirraattee deemtee ammaas mana deemtee yeroo feete itti deddeebtu kana naa hanne. Ajaa'iba! Intaloo mee waan akkas wal jaalanii. Anta deddeemanii itti deebanii miti qulfii naa hanne kalas. Ajaa'iba qabdaa. Qulfii naa hanne. Qulfii naa hanne kalas na Qulfii naa hanne jaa kalas iddoo. Qulfii naa hanne. Ati waan akkas godhu kana. Naa hanne qulfii haayi ilmaa ilmaa tun taama ganna dhiisi nan hidhini. Nan hidhini inje. Nan hidhini ganna lakkisi inje. Ati maa qooyxeeti haayi. Ana moo sii qooqe mana raba keessan deema sii kara argite deddeemtee qooqxe mala yoomin qooqe sii qooqe. Ajaa'iba ati numaatu. Sii qooqe ana qooqe. Qulfii naa kanneen dhufteerra. Hayi qulfii sirraa fudhachuuf mirgaan qaba ka'e. Mana kana naannoo itti keessa jirta malee naa keessa galu jira. Torbaan tokko ala teessee fokkuu feete galtaati. Amma haasawaa dheeraa nan ta'u. Dafi waan akkas hojjanaa. Dafi gaa osoo sin ajjeeme laa dafi. Ati waan akkanas oofu jiru dura naa himi. Wooma si gorsi akkas godhu jira dafi naa himi mara. Ati naa himi dura. Aa naa himi haa dafi osoo sin. Naa himi dura ati. Ati naa himi haa. Naa himi haa. Himi haa dafi. Naa himi dafi waan Inni himu inni himu. waan akkas godhu jira. Ati guyyaa meeqa tajaajila qaatiraa bultee mana raawwata lagee ati qaala kamittis. Dafi haa osoo sin ajjeeme naa himi. Haa siifiin hirmaa dhaabbooyyee. Sin ajjeese manaa himta. Waan akkanatti si gorsee ala. Maammee abdiin diri. Maal godhe sin jee. Ati maaltu guyyaa meeqa ala si bulchu? Lala haasoo dheeraa hin dhumma. Ati dura ati naa himi ree. Waan akkana. Guyyaa meeqa maaltu ala si bulchu halkan meeqa maaltu ala si teessi. Qaatiraa raba guu qaatiraa sajjeete deemtee mana deebita. Afaan dhiyaatee naa hima. Hayi wanni sii himan takka illee hin jirtu sii badii qaba malee an badii hin qabu. Maal deeggarsumaa miti amma siin ajjeesa dafi naa hima. Sii badii qaba malee an badii hin qabu ree. Intalsi ulee feetaa? Hayi ulee feeta hayi uleen dhaabuu nama ajjeefti. Naa himtu maan himtu? Hin himtumii? Laal maal deeggarsumaa dhiiga afaaniif nyaata jechaa. Ati naa himi dura. Dafi naa himi. Naa himi dura bakka irraa deddeemtee yeroo feete deemtee Deddeemtee? deemtu eeqa. Jaartiin noo gaafatu jaarsa noo gaafata. Jaartiin mirga jaartiin haqa namatti hin qabdu jaarsa qofa haqatti qaba jaartii. Akkuma ablee sikkannee ableen dirisi sun qofa naa himi. Aarakattu ablee san hunda fide. Dubbiteetu Dubbiteettu ablee san hunda fide malee wanti biraa takka hin finne ablee dubbiteettu ablee san hunda fide. Ani hin finne ablee san. Namni fide tokko illee hin jiru. Walleenus sin namni alaa gorsu jira malee anaa miti. Amma ni himtu moo ni himtu? Dubbiteettu fideen jee bara wanni biraa takka illee hin finne. Ulee feeta? Ni himtu. Ani si himeetiin hin jira bara. Dafi naa himi. Waan akkanatti. Allaanuu jaartiin bakka inni deemee oolee gaafachuu hin dandeessu jechuudha. Haqa irraa hin qabdu jaarsa qaba jaartirraa haqa qaba. Jaartillee nama qabdi akkuma jaarsa irraa qabu qabutti jaartillee irraa haqa qabdi. Isaan lachuutu wal qixa. Inninis gaafatuudhaaf isiillee gaafatuudhaaf wal qixa. Intala kan qoonxarii qadhata Akka qoonxarii ta'an qadhatan jenna qoonxarii. Himu wanni himu takka illee hin jirtu. Hin himu wanni lakkise kalaas hin himu. Hin himu jee wanni himu tokko illee hin jirtu. Hin himu. Hanqaas jeesorreeyya. Hayi na ajjeefnan maali haa jira namni guyyaa dura dhalate kalaas na ajjeesire. Waan akkanatti si gorsee ablee maammee diriyee si erga. Ablee maammee diriyee. Dafi naa himi dafi. Dubbitee hundatu na dubbitee hundatu akkas godhinaan jee dubbite. Dubbiin yoo. Ee dubbite. Dubbiin tiyya nama. Dubbiteettu jee. Intala ulee feeta malee. Dubbiteettu jee malee namni tokko illee. Jeesa. Hayi nama dhufte maati. Laal hanqa takka takka lafa naa keessu. Wanni takka kan lafa sii kaa'u takka illee hin jirtu. Jala murgaarra. Hayyee. Hanqaan dhiiga funyaanii baasite jecha sutu himuu baannaan siin ajjeesa. Dafi lafa naa kaa'e. Namuma ablee si kannee isa diri siin jeesun nama suniin baradhaa onaa miti dhimma. Namni ati baratu dubbii ta'e taballeessite hunda duuba deebii baradhu namni sanuma ka biraan jiru. Dubbii ta'e waan balleessite hunda sanuma of duuba deebiitti sanuma baradhu namni sanuma ka biraa tokko illee hin jiru. Afaan jabaata malee afaan jabaata malee afaan jabaata. Afaan jabaata ana musika afaan jabaata. Afaan jabaata malee. Afaan jabaata. Samuun hin tumu. Wanni taniin wanni musii hime ta biraa tan moo kijibaan hima. Himtu. Kijibaan hima ree dhugaa hima wanni biraa maal tatamtu jira ta biraa. Firraa himi nagee keetti osoo qaamni keenya keessa qabu. Nageenyi duraanuu hin jiru. Nagaa jiraa miti. Hayyee yoo ati irra himuu baatte anaa miti. Siin ajjeesa dafii. Inni wanni tokkollee wanni hin wanni hin tokkollee hin jirtu. A'a nama akkanatti si eeggu jiru. Ogaaba kaanis manatti na ariitee maarree jettee deebitee ammaas ableen na gubbaa dhaabbattu akka nama Israa'elitti ablee qabattee. Sanbar dubbiteettu fidee siin jee. Ajjeesi yaa'ii akirarra. Dubbiteettu siin dubbiteettu san hunda fide. Akirarra ajjeesi yaa'ii seetin. Dubbiteettu halas bakkaan hadhaa itti dubbiin tee halas boodara garaan si goote ofirraa ajjeesii naan jette. Dubbiin tee. Dubbiteetti Dubbiteettu naan jee. Dubbitii as jee. Dubbii waan balleessitu hundaaf duuba deebi ilaalmee dubbimatee tana jee malee namni miila namaan deemu kanaan jee hin jiru. Akkasii malee. Dubbimatee tanatu nama ta'e. Haa egaa nama sirraa hidhaa tana hiiku si ilaala akkanatti hanqa himtutti uleeniin nama sirraa dhorku na laalta. Jarri akkas jee si argu sunis haa sirraa dhorku ulee tana kunu. Hidhaa tana dhufee sirraa hiiku. Eenyu dhufee narraa hiika? Nama na gorsu jira. Si namni gorsu jira malee namni tokko illee na gorsutti hin jiru. Si namni gorsu jira malee. Haasofni kanaa kan dalagu. Haasofni akkana si biratti waan dalagu biratti ni dalaga ree. Si biratti tokko illee nu dalagu ree. Akkamitti dalagaa'u si biratti. Bargaayyaa haadha ilmaanii xiqqee harka sirra qabu jira. Haadha ilmaanii osoo beektee duraan deddeemta shaararra. Waan akkana jee si ergu jiru lafa naa bahe. Nagee beektaa? Afaan Oromoo turjumaanuu feete malee siin barsan wanta biraan jirtu. Ahaa, afaan jabaattaa ilmaatu? Afaan jabaattaa nama wayii na dhafaadha afaan jabaadha. Ahaa, ulee feetaa mire? Anulee wanni ni fedhu wayii harreedha. Wayii harreedha? Haafirraa himi galatti. Hime ree halas awwa kijiba hime itti kijiba waa hundaan gasii gura kuntaala. Waan akkan si gorju anaa himin jee. Sheekha alaa qabdu akkan si gorsu kan. Yaa Allah sheeniinis nama gorsa allaanuu. Sheekaan salaachisanii qaraasisatti hin beeka malee nama gorsatti hin beekamu sheekaan. Hoyyoo ni hanjamtaawi. Sheenii nama qaraasisan salaachisa bas masgida. Malee sheenii ammaas nama gorsaa deebi'ee. Firraa himi. Wayi maamma yeroo Qaamni kee osoo nagee si qabuun firraa himi. Maamma yeroo ni maraattensa. Ni maradhe. Firraa himi. Hin himtu. Maa ofuma bara deddeemtee dhuftee cal jettee dalagaa mana manatti galtu cal jettee mana isaatti itti roorrisu. Nama akkana si godhu jiru hin himtu. Afaan nagayaan si godhu si godhu. Namni dubbimatee jeetaa hin na dhiisin jee. Waan akkana si godhu jiru hin himtu mun himtu. Inni muu na dhiise. Gaabbii hin firraa himi. Har'a hin jiru laal. Nageenyi tokko hin jiru firraa himi. Firraa himu baannaan si qaama kee kanaan si bilcheessa uleen. Way na bilcheessitu duuba qaamni namaa maal ta'e? Wanni himu tokko illee nu jirtu Nama akkana jalaa si gorsu jiru kana. Aakhira irraa ableen ajjeese hin jiran. Sunuma dafi lafa Dubbi mataatu garaa na gubee na gubee na gubee amma boodarra aakhirri kalaas ableen ofirraa ajjeesi naan jette dubbi mataa. Haasoo. Haasoo akkana kun si bira hin jiru nu bira ni jira laakiin. Hin jiru haa. Ni jira. Hubatii jaatu ableen ajjeesi jee gubbaa si fiti. Akka Israa'elitti. Intal firraa hima. Hin himtu. Wanti himu takka illee hin jirtu sin jee bare. Ammaas himu baannaa siin ajjeesaa himi. Saa tokkumaa kana deemtee galtee ani manatti waa hundi si fidee ilmaanis jala guddisee inumaa ati ofumaaf deddeemtee ka hawaasa kan daleen akka mootummaa akka tujjaarra jaayetti deemati. Ana homaan na seeti. Roorroo dila akkana kana narraa dhiisiree hin danda'u. Haasofni kanaa kun jiru lafa kaayee jedhe. Si gorsee maammi ajjeesi yablee si harka kaayee si kan sheekha alaa qabdu kana dafinaa. Nagee feetaa? Himi. Yoo nagee hin feene immoo uleen haa si godhe namni siirraa hiikuus hin jiru hidhaa. Hanqa isaan sun himtu. Ati haqaan malee na deemte haqaan irraa hiika. Himta moo himta? Haqaan malee na deemte haqaan narraa hiikaan jee adati na hiite kanas. Himta moo himta? Haa inni narraa ni hiika. Haqaan narraa hiikotti narraa hiikoo battis. Bargaa afaaniin dhageef afaaniin si gaafadhu kana uleen haa godheen si ibsisa. Amma afaaniin na gaafatu jirta allaanu. Himta moo himta ma? Himtu. Firraa himi osoo qaamni kee na keessa qabu himi. Wanni himu tokko illee hin jirtu hin jee bar. Hin jirtu. Hin jirtu ee maaliin hima? Wanti himtu hin Waan jirtu. jiran hima kijibaan hima. Tamaam. Wal beela. Ganna dhiisa. Ganna dhiisi. Hanqa amataa asuma teessa hanqa himtu. Nama as dhufee. Kijiba naa himannaan siif hin hima ree maal? Ah, nama as dhufee sirraa hiikus. Sheekuma keessa hin taa'ee si bira taa'ee si ilaalaa sirraa ni hiiku. Sheeni kun Amata kan geessus, sheekaf deettan warra ala deddeemu kun. Amata geessus. Sheenis hin deemtaniin kan. Amata geessus akkuma teessaa hin jiru. Nama sirraa hiiku sun. Anis nama waan nama ofa keetiiti amata taa'uu dhiisiti guyyaa tokko uuman haana. Eega himuu hedde. Hanqa himtu. Oromia ansin bona.